Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya bakkuma jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalalaa isin haa ga'u isin hin jenne ta'an suuraan oduu sa'a kanaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga sagantaa kanaatti nu wajji turaan affeerraa keenya kun biiftuu oroodha keessanii jajjabeeffadhaa. Laayik sheer godhuu hin dagatina. Kallattiimaan gara mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Dhuma bara 2027tti uummanni addunyaa yookaan hawaasni addunyaa miliyoona 49 ta'u rakkoo nyaataatiif yookaan beelaaf kan saaxilamu ta'uu dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti dhaabbanni gargaarsa nyaata addunyaa beeksisee jira. Dabalata odeeffannoo kanaa qabadhee jira isin biraan gaha. Oduun itti aanu lolli loltoota PPT waraana bilisummaa Oromoo gidduutti zooniilee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru akkuma itti fufetti jira. Waraanni bilisummaa Oromoo fuufteedhaan lola loltoota PP waliin bakkoota garaagaraatti gaggeessaa jiru irratti miidhaa guddaa kan qaamaa fi kan lubbuu dhaqqabsiisuun injifannoo gurguddaa irratti argataa jiraachuu beeksisee jira. Meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatuun hedduus booji'uudhaan injifannoo argadhe jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo isin biraan geenna gama mootummaatti maaltu jira waan jedhus isin biraan geenna. Oduun itti aanu mootummaan bilxiginnaa TPLFitti jila araaraa erge jedhamee jira. Jila araaraa ambaasaadar Girmaa Birruun durfamu kan oppidiyoon dullattiin hedduun keessatti hirmaatte TPLF yoo lolatti seenuu baatte PP waliin wal loluu baatte haaldureewwan garaagaraa kan isiif guutamu jedhamee jira. Haaldureewwan kunneen maal akka ta'an qabannee jirra isin biraan geenna. Guutuu oduu kanneenii fi kan biroo akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif qabadhee jira. Guutuu oduu wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuun oduu wal duraa duuban kunooti hojii turuudhaan itti bohaaraa. Humnoonni mootummaa Itoophiyaa gulaalaa ol'aanaa miidiyaa Addis Istaandaard butuun isaanii qeeqa guddaa qaamota garaagaraa biraa kaasee jira. Humnoonni mootummaa Itoophiyaa gulaalaa ol'aanaa miidiyaa Addis Istaandaard butanii jiru. Akkasumas waajjira dhaabbatichaa sakatta'anii jiru. Meeshaalee waajjirichaas hedduu fuudhanii deemanii ni jiru jedhamee jira. Kana hordofuudhaan dhaabbileen garaagaraatii fi namoonni dhuunfallee gocha raawwatame kana qeeqanii jiru. CPJ'n aangaa'onni Itoophiyaa duula miidiyaa walabaa mancaasuu gaggeessaa jiru jechuudhaan komii fi qeeqa cimaa dhiyeessee jira. CPJ'n ibsa kamisa kaleessaa yookaan immoo hagayya 6 bara 2026 baaseen gochaawwan walitti aansuudhaan raawwataman kunniinis dhiibbaa miidiyaa walabaa Itoophiyaa keessatti itti yaaduun yookaan beekamaa ta'e jedhanii raawwatamaa jiru sadarkaa yaaddeessaa irra ga'ee jechuudhaan ibsa kennee jira. Itti dabaluunis gulaalaa ol'aanaa Yohaannis Kadiirii fi Addis Istaandaard irratti taateen raawwatame kan duula aangaa'ota Itoophiyaa dhaabbata oduu walabaa biyyattii keessatti dursee argamu mancaasuuf gaggeessan garmalee jabaachuu isaa kan agarsiisu jechuudhaan dubbatee jira yookaan ibsa kennee jira. Taatee kanaan wal qabatee aangaan ol'aanaan Ameerikaa tokkos yaada kennee jira. Yaada kenneen kun mootummaan dadhabaa akka fakkaatu taasisa jechuudhaan dubbatee jira. Innis Tiiboor Naagii nama jedhamu yoo ta'u, Tiiboor Naagii haleellaa Addis Istaandaard irratti raawwatame balaaleffatee jira. Tiiboor Naagii ergamaa duraanii Ameerikaa fi barreessaa itti aanaa dhimma Afrikaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa kan turedha. Ambaasaadar Tiiboor Naagii gulaalaa ol'aanaa Addis Istaandaard Yohaannis Kadiir to'annaa jala ooluu fi waajjira Addis Istaandaard irratti sakatta'iinsi raawwatamuu balaaleffatee jira. Itti dabaluunis tarkaanfiin kun maqaa fi ilaalcha Itoophiyaan addunyaa irratti qabdu akka miidhu akeekkachiisee jira. Oduun itti aanu dhuma bara 2027tti miidhaan illiinoo namoota miliyoona 49 dabalata beela hamaaf saaxiluu akka danda'u dhaabbanni mootummoota gamtoomanii akeekkachiisee jira. Dhaabbanni sagantaa gargaarsa midhaan nyaataa addunyaa kan gamtaa Awurooppaa WFP yookaan World Food Program sababa dhiibbaa qilleensa illiinoo jabaachaa dhufeen hawaasotni addunyaa caalatti miidhamoota keessa namoonni miliyoona 49 dabalata beela hamaadhaaf saaxilamuu danda'u jechuudhaan akeekkachiisee jira. Dhaabbatichi beela addunyaa caalatti hammaatu kana ittisuudhaaf hojiilee dursee ittisa dhiibbaa qilleensaa irratti baajanni ariifachiisan akka qabamu waamicha taasisee jira. Dhaabbatichi waan bara dhufu dubbate yookaan ibse. Akka Itoophiyaatti immoo bara dhufuu miti bara kanaayyuu lammiileen biyyattii kutaalee biyyattii garaagaraa keessa jiran keessattuu akka naannoo Oromiyaatti baha Oromiyaatii fi kibba baha Oromiyaa godina Baalee bahaatii fi akkasumas godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti jijjiirama qilleensaatiin wal qabatee rakkoon hamaan uumamaa jiraachuu akkasumas lammiileen biyyattii yeroo ammaa kanaayyuu beelaaf saaxilamuun isaanii dubbatamaa jira. Godinaalee Harargee lamaan aanaalee garaagaraa keessatti roobni yeroo isaa eeggatee hin roobne
facaafatuun hin danda'amne. Erga faca'amee boodas roobni baduudhaan aanaalee garaagaraa keessatti midhaan faca'e badee jira. Baalee Bahaatii fi akkasumas godinaalee biroo keessatti haaluma wal fakkaatuun rakkoo wal fakkaatan mudatee jira. Rakkoon kun gamanuma hawaasa bal'aa beelaaf saaxilee jira. Mootummaan dhimma kanatti xiyyeeffannoo kennuudhaan dursee rakkoo miidhaa dhaqqabsiisuu danda'u kana akka hambisuus lammiileen waamicha taasisaa jiru. Mootummaalleen waamicha isaanii kana dhagahuu qaba. Keessattuu godinaaleen Harargee lamaan aanaaleen garaagaraa rakkoo kanaaf saaxilamanii gargaarsa kan eeggataa jiran yoo ta'u, dhimmi kun xiyyeeffannoo argatee gargaarsi barbaachisaa ta'e gama mootummaatii fi qaamota biroo irrallee taasifamuufii qaba. Dhimma kanaan wal qabsiisuudhaan namoonni yeroo garaagaraatti beelli nutti jira, sagalee nu ta'a jechuudhaan gaafii nu dhiyeessaa jiru. Nuti immoo mootummaa fi qaamota dhimmi ilaaluu fi waamicha hawaasa bal'aa kana isin biraan geennee jirra. Oduun itti aanu lolli naannoo Oromiyaa zooniilee garaagaraa keessatti loltoota PPTF waraana bilisummaa Oromoo gidduutti deemaa jiru akkuma cimee itti fufeetti jira. Waraanni bilisummaa Oromollee bakkoota loltoota PP waliin lola gaggeesse hundarratti miidhaa guddaa kan qaamatii fi kan lubbuu loltoota PP irratti dhaqqabsiisuun meeshaalee waraanaa hedduu irraa hiikkatuun loltoota hedduus booji'uun injifannoo argataa jiraachuu beeksisee jira. Tibba kana immoo kibba Oromiyaa Gujii Bahaatiif Gujii Lixaa aanaalee garaagaraa keessatti fufteedhaan haleellaa raawwataa jiraachuu fi haleellaa raawwataa jiruunis miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo hedduu argadhe jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo har'as jechuun hagayyaa 7/2026 Gujii Lixaa aanaa Qarcaatti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota PP waliin lola gaggeessuu beeksisee jira. Aanaa Qarcaa bakkoota garaagaraa 4 yookaan immoo gandoota 4 keessatti har'a barraaqan haleellaa kan jalqabe yoo ta'u, waraanni bilisummaa Oromoo aanaa Qarcaa ganda Gooroo Mi'ee jedhamutti lola loltoota PP waliin gaggeesse irratti loltoota PP hedduu addunyaa kanarraa godaansuun hedduus madeessuun meeshaalee hedduus irraa hiikkatuun kan hafte immoo gandicha keessaa yaasuudhaan gandicha qulqulleesse jechuudhaan odeeffannoon gamas irraa baate ibsitee jirti. Haaluma wal fakkaatuun gandoota biroo 3 keessattis lola cimaa loltoota PP waliin gaggeessuu kan beeksise waraanni bilisummaa Oromoo lola gaggeeffamaa jiru kana irrattis miidhaa guddaa loltoota PP irratti dhaqqabsiisuun loltoota PP hedduu addunyaa kanarraa godaansee hedduu madeessuun akkasumas meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatuun gandoota keessa turan keessaa guutumaan guutuutti qulqulleesse jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo bakkichaa beeksisee jira. Tibba kana waraanni bilisummaa Oromoo godinaalee Gujii lamaanitti fufteedhaan aanaalee garaagaraa keessatti loltoota PP waliin lola gaggeessaa kan ture yoo ta'u, guyyaa kaleessaa Gujii Bahaa aanaa Aagaa Waayyuutti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota PP waliin lola gaggeesse irratti miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun injifannoo argatuu isiniin geennee turre. Aanaa Aagaa Waayyuu ganda Mallayaa jedhamutti guyyaa kaleessaa lola loltoota PP waliin gaggeessee ture irratti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota PP 15 battalumatti addunyaa kanarraa godaansisu 28 madeesse jedhee jira. Meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatu odeeffannoon kan nu ga'e yoo ta'u, AKM'n 8 akkasumas meeshaalee biroollee hedduu hiikkadhe jedhee jira. Kuni odeeffannoo dabalataa har'a nu dhaqqabeedha. Akkasumas waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa bakkoota garaagaraatti tarkaanfii fudhatuu beeksisee jira. Naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti bakkoota lamatti haleellaa raawwatu kan beeksise waraanni bilisummaa Oromoo iddoo Meexxii fi Shankooraa jedhamanitti haleellaa raawwateen injifannoo argadhe jedhee jira. Haleellaa raawwateen miidhaa qaamaa fi kan lubbuu dhaqqabsiisuun meeshaalee waraanallee irraa hiikkatu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo bakkichaa gama biraatiin waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Oromiyaatti injifannoo addaa galmeesse jedhee jira. Gama tokkoon lolaa loltoota PP irratti injifannoo galmeessuu kan itti fufee fi gama biraatiin immoo humna haaraa leenjisuun eebbisuu itti fufuun injifannoo dachaa galmeesse jedhee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii lixaa haaluma kana humna haaraa yeroo dheeraaf leenjii loltummaatii fi siyaasa ga'umsaan barsiisaa ture ga'umsaan xumursiisee haala ho'an yookaan sirna ho'an eebbise jedhee jira. Isaanis kan viidiyoo irratti argitanii turan kana yoo ta'u, isaan kunneen ga'umsaan leenjii isaanii xumuruudhaan kallattiin kaa'amee fi hojiitti aanuuf bobbaafaman jedhamee jira. Gama mootummaatii bakkoota lolli gaggeeffame kanaan wal qabatee wanti jedhame hin jiru yookaan immoo odeeffannoo argachuu hin dandeenye. Yeroo odeeffannoo argannetti qabannee kan isin biraan geenyu ta'a. Oduun itti aanu kun oduu baay'ee dinqisiisaadha. Eertiraan dura teettu dhaabbata falmaa mirga namoomaa idila addunyaa ta'uudhaan filamtee jirti. Bara 2026tti dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti firamii dhaabbata falmaa mirga namoomaa irratti teettu dhaabbatichaa ta'uudhaan filamtee jirti. Eertiraan akkuma addunyaatittu biyya murtee tokko malee lammii ishii hiitu, biyya gaazexeessitoota ukkaamsitu,
Walumaa galatti biyya mirga lammiilee ishii hin kabajne akkasumas biyya sirni dimookiraasii keessatti hin dagaagin dura teettu dhaabbata falmaa mirga namoomaa addunyaa taasisuun filuun maaliif kan jedhu biyyoonni hedduun gaafii kaasanii jiru. Akkasumas filamuu Eertiraa kanaan wal qabatee wacni baay'een kallattii garaagaraa irra dhagahamaa jira. Oduun inni itti aanu kaaba Itoophiyaatti dibbeen lolaaf dhaawamaa jiru cimeetti fufee jira. Muddamsuunis akkasuma kallattii garaagaraatiin gama lamaan irraayyuu TPLF fi PP gidduutti jechuudha. Meeshaa walitti guuratuun akkuma itti fufetti jira. Halkan edaa Eertiraa irraa meeshaalee waraanaa gurguddaan hedduun gara naannoo Tigraay galee jedhamee jira. Meeshaalee waraanaa gurguddaan taankii, madfii fi kan biroollee Eertiraa irraa baay'inaan gara naannoo Tigraay galfaman jedhamee jira. Lola banuudhaaf adda garaagaraa irratti qophiin xumuramuun wanti hafoo jiraate ajaja qofaa fi firimbii afuufuu qofa jechuudhaan miidiyaaleen garaagaraa odeeffannoo kana gabaasanii jiru. Walumaa galatti haalli jiru qophiin gamaa gamana taasifamaa jiru yeroo hin beekamne keessatti lola hamaa dhoosuu akka danda'u dubbatamaa jira. Gama biraatiin PP'n jaarsota araaraa yookaan manguddoota araaraa gara TPLF ergite jedhamee jira. Jaarsota araaraa kan jedhamanis gara TPLF kan ergaman iccitiin jedhamee jira. Jilli marii araaraa gara TPLF ergames ambaasaadar Girmaa Birruutiin kan durfamu jedhamee jira. Miseensonni jila araara kanaa hedduun isaanii Oppidiyoo dullatti duraanitti jedhamee jira. Iccitiin bahe akka agarsiisetti abbuut yookaan TPLF lola bilxiginnaa waliin godhuudhaaf yoo dhiisee fi akkasumas bilxiginnaa waliin yoo walii gale wanti baay'een kan isaa guutamu ta'uu PP'n waadaa galte jedhamee jira. Wantoota guutaman keessaa inni muraasni dhimma walqaayitii fi dhimma raayyaa yoo ta'u walqaayitii fi raayyaan bakka lolli osoo hin ka'in dura turetti akka deebi'us waadaan seename jedhamee jira. Buqqaatota bakkatti deebisuun wal qabatee humni raayyaa ittisa biyyaa itti gaafatamummaa fudhatuudhaan gargaarsa barbaachisaa ta'e taasisuudhaan buqqaatota kan bakkatti deebisu ta'uu PP'n waadaa galte jedhamee jira. Inni biraatti TPLF wal qabatee beekamtiin dhaaba siyaasaa irraa haqamee ture kan deebi'u ta'uu fi TPLF akka dhaaba siyaasaa tokkootti beekamtiin dhaaba siyaasaa isaaf deebi'ee akka dhaaba tokkootti akkasumas caasaa isaaf barbaachisu hunda guuttatuudhaan naannoo Tigraayis bulchuudhaan kan itti fufu ta'utu waadaa galameef jedhamee jira. Bajanni naannoo Tigraay ugguramee tures kan gadi dhiifamu akkasumas gahee mootummaa federaalaa keessaa argatuu qabu guutumaan guututti isaaf kan deebi'u ta'utu waadaa galameef jedhamee jira. Akkasumas bajanni deebisanii dhaabu naannoo Tigraayifis kan gadi dhiifamu ta'utu dubbatame jedhamee jira. Walumaa galatti TPLF fi yaadonni araaraa kunneenii fi kan biroo dhiyaataniif jedhamee jira. TPLF ni fudhatti kan jedhu kan eenyu ta'a? Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya oduun ammaaf qabanne kana hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Hanga yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nageenyi Rabbi isiniif haa baay'atu. Nagatti nu turaan hawwii kennaa nagatti nu tura.